Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa qabdanii jirtanii fayyaa keessanii ummata? Wayye. Qoyme viidiyoo waraabaara qoy. Har'a jechuu har'a galgala live dhufaatii na eegaashi. Nama takka jala akkan tarre liveiin kiyya galgala sila dhufuuf jechuu. Ashitti yoom live dhufta, ashitti yoom live dhufta, yoom si argina keettan galgala na eegaa galgala dhufaati. Innaa wal beeksisaa. Wal beeksisaa, share godha, addunyaa baxaxaxa. Sila har'a dhufa jedhee iyyuu har'a ani har'a yeroo jalqabaatiif har'a gadi bahee gara alaa beektan kaawaan meeta wannaa bitataa oole distii minaamin. Aha. Meeshaa qulqullinnaa bitataa oolee kanneen akka jiru waan manaan qulqulleessanii. Innaa akkasiitii har'a nafu na eega. Dhufteetuma kaateetuma dhufteetuma nuti hin maramtu. So ka dura dursoo maali, hogguma hundaa'uu tajaajila nuu kenna. Akkuma reefu isin jette, tajaajilli inni nuu kennu, isin nuu kennitu yookaan inni nuu kennu kuni maali? Bakka nan rakkadhetti na bira dhaabbata. Look. Bakka inni ani itti furmaata dhabeetti furmaata naa laata. Naa laatti. Naa laata guunifin isin jee dhiira qofatti dubbataan jiru. Lamaanuu jechuun saala lamaanuun dubbisaa jiraan. Maaliifi akka expertoonni itti kaayaniin himutti jira malee akka biraatii miti waan ta'eef. So nama namummaa isaa tajaajila inni sii kennuufi jaalatta. Tajaajila sii kennu jechuun maal jechuudha? Akkuma inni isin jedhu guunifii isin rakkattan nama isin bira dhaabbatu numa jaalattan uumama ilma namaa waan ta'eef. Ilmi namaa san irratti hundaa'ama waan ta'eef. Jaalalti kan guddattu sanirraan jalqabdi. Afaan jaalalaa tokkoffaan giving service, tajaajila walii kennuu. Hogguu isin rakkate isii bira dhaabbatu, gunfi inni rakkate isa bira dhaabbatu, akkasiin lamaan keenyaahu wal hubannaa jechuudha. This is a love language. Afaan jaalalaati jechuudha kun. So kaduraati tajaajila inni sii kennu. Amma laali. Namni ati jaalatte suni, namni ati waliin bultii qabdu suni, tajaajila inni sii kennuuf jaalatta. Maybe namni sun afaaniin haasawuu hin danda'u ta'a. Maybe namni sun afaaniin expressive miti ta'a. Garuu tajaajilli jechuun gochaaniif ibsa. Gochaan akka si jaalatu si garsiisa. Hogguunii fi ati isa barbaadde, he is there for you. Hogguunii fi ati isa barbaaddetti yogguma hundaa'u si bira jira namni sun. Saniif jaalatte. Yookaan saniif santu jaalala biqilcha. Kuni afaan duraati. Afaan lammaffaadha. Afaan jaalalaa lammaffaan quality time waliin qabaachuudha. Which means quality time waliin turu jechuun yeroo qaalii fakkeenyaaf namoonni qaba. This is kuni yeroo family tiyyaati jetta. Fakkeenyaaf guyyaan alhadaa yookaan guyyaan tokko guyyaa maatii tiyyaati jettaa miti. Quality time walii kennuun jaalala biqilcha. Namni kun yoo yaadattan, namni kun keessattuu marraa duraa gaafa dura jaalala jalqaban waliin turanii, waliin haasa'anii, waan hunda waliin haasa'anii, galgala waliin haasa'an, guyyaa waliin haasa'anii, akkasii miti. Kuni jaalala biqilcha, afaan jaalalaati. Jaalalti afaan isiidha. Afaan baafateen haasawitu gochaanii mul'atti jechuudha. Kuni namni si jaalatu tokko definitely amma even bultii miti, jaalalaa miti, bultii jechuun maaliif akka jaalu boodanii ilaalla. Bultii miti, hiriyaanuu hiriyaa wal yeroo hundaa wal arkituutu wal kabajaa, waliif wal dhaqqaba guunii fi rakkinaa akkasii. Saniifuu quality time kennuun yookaan maatii tiyyaaf yeroo kennuun akka warri keenya yookaan warri hedduun namaa yaadutti nyaatan hin nyaachisaa miti, uffatan hin bitaafii miti akka jennu san osoo hin ta'in, familyn tante yookaan spouseiin kan kee, abbaan warraa yookaan haati warraa maal sirraa feeti? Quality time sirraa feeti. Santu jaalala biqilcha, afaan jaalalaati. Wanni biraa hin jiru jechuudha. Kuni qabxii lammaffaati. Qabxiin sadaffaadha afaan jaalalaa keessaa maali? Physical touch. Haadha warra keetiiti, abbaa warra keetiiti, hogguunii fi inni to the extent guunii fi inni bahuudhaa deemuu, fakkeenyaaf adda isaa dhungachuu yookaan guunii fi isiin dhuftee dalagarraa dhufuu mala, long day dabarsitanii dhuftan taha miti, hug wal godhuu, physical touchiin kuni afaan jaalalaati. Hiikkaa qaba. Jaalala keessan ni kunuunsa jechuudha afaan jaalalaati. Jaalalti isin lamaan jidduu jirtu hin dulloomtu. Osoon fi amata 30 waliin jiraattanii, osoon amata 40s waliin jiraattanii, afaanuma jaalalaa isin hubannaan afaan jaalalaa kamiin afaan jaalalaa shan guunii fin isin jekka gaariitti katabachaa sinaan dhaggeeffatanii natti tola. By the way. So physical touch akkuma isin jee ogguunii fi waliin fakkeenyaaf televezyiina ilaaluutti jirtanii miti. Abbaa warraatii fi haadha warraatii miti, waliin taphatu, makaddaa walitti darbuu, like ni jira miti. Well, bultiin wasaasaadha akka warri keenya jedhu sanitti, physical touchiin afaan jaalalaa tokko. Amma sadaffaa laalle jechuudha miti. Kabiraa word of affirmation, yeroo hundaa'uu sin jaaladhaa, sin kabajaa, sin jaaladhaa, appreciating si godhaa, jechoota jaalalaa, jechoota waan ati godhutti jirtu sun affirm si godhu. Kana jechuun maal jechuudha seetan? Keessattuu afaan jaalalaa kun gunii fi afaan jaalalaa shanan gunii fi haasoniin booda itti dhufna. Sin jaaladhaan hogguunii fi walqaadhimaa qofaa miti. Haadha warra keetiiti, abbaa warra keetiiti, jaalaltii hin dulloomtu, akka jaalaltii teessan hin dulloomne hagootan conscious taatanii, yoonii fi afaan jaalalaa kana beeytanii, afaan inni beekuu fi afaan isin beektu. Even manuma keessattuu baay'ee afaan ani beeku jaalalaaf afaan abbaan warraa kiyyaa beeku adda adda. Kana garuu wal beekuun nu barbaachisa. Communication miti. So it's a language of love akkuma waliin jenne, afaan jaalalaati yogguunii fi jenne, afaan san qofa beeka jaalaltii. Afaan shanan san keessaa tokko wallaallanaati yookaan afaan jaalalaa sana akka gaariitti apply godhuu dhiisnaan itti jaalaltii teessan dhabamaa deemtii, du'aa deemtii, then finally karaa adda addaa nama geessiti jechuudha. So kana beekuudha qabnaa jechuudha. Shanan kana yoonii fi beeyne, irra hedduun keenya egaa hagam takka akka afaan shanan kana beeynu hin beeku. By nature afaan jaalalaa kana beekullee baanu, like akkuma reefuun kana isinin jee, kan maayii afuriin isinitti himee miti, afaan jaalalaa afuraffaadhaa jechoota gaariidhaan isinin jee miti, jechoota gaarii, jechoota isii tana if duuba deebisu. My goodness, bar ati bareedduutiyya, bara ati bareedaa kiyya, bara ati akkana, bara ati akkasii, waan inni godhe, waan isiin goote waliif kabajuu, waliif akkuma reefuun tana isinuu jettanii wal appreciate godhuu, baran sin dinqisiifadha. Silaaniifin ati haadha warraa kiyyaa ta'uu baate ani akkamiin godha, silaaniif ati abbaa warra kiyyaa ta'uu baate, which is kuni humaa hin qabu, kuni jaalala san biqilcha, afaan jaalalaa afuraffaati jechuudha. Afaan jaalalaa shanaffaanii giftii walii kennuudha. How much, hagam namni kun hagam takka, which is by the hiriyoota keenya wajjin sooma goonu beeki. Hiriyootuma jaalannu kanaa yookaan hawaasuma keessa jirru kanaa, keessattuu hiriyoota walitti dhiyaannuun, giftii adda addaa yookaan kennaa adda addaa, hadiyyaa adda addaa walii kenninaa mitiire. Saniifuu abbaa warraatii fi haadha warraa afaan tokko kan nama tokko tokkoof galu, afaan isaan beekan giftiidhani jaalala isaanii san haasawuu hin danda'an ta'a, yookaan ibsachuu hin danda'an ta'a, yookaan akka nama tokko tokkotti haalan haasawuu hin danda'an ta'a. Oggusan maal godhaa? Warreen giftii kennuudhaan jechuun guyyaalee adda addaa, guyyaa itti wal fuudhan, guyyaa itti, anyways, jechuun guyyaa sababuma adda addaa barbaaddattee yookaan jechuun barbaaddatanii waliif hadiyyaa kennuu yookaan giftii walii kennuun afaan shanan kana jaalalti beeka. Jaalala gaa afaan shanan kanaatiitu isiniif haba qaalaa akka jaalalti guddatu. Jaalalti afaan biraa hin qabdu, jaalalti afaanuma shanan kana qabdi. Trust me. Ogguunii fi nama tokko jaalatte, wantoota shanan kana keessaa tokko inni siif godhee yookaan isin sii gooteeti wal jaalattan, attract wal gootan, afaan isaan afaan jaalalti beeku. So amma shanan kanaa hundi keenya huni qabnaa jedha. Amma gaafiin karaa ogguunii fi ogguu achi deemne, dhugumaan hundi keenyaa afaan shanan jaalalaa kana ni qabna yoo kanaan jettan taate, no, hundi keenyaa perfect ta'uu nurraan eeggamu afaan shanan kana. Garuu at least ani afaan isaa beekuun qaba. Inni haramiini jaalala isaa naaf ibsa. Yookaan isiin haramiini jaalala isii siif ibsiti. Right? Maaliif jennaan, amma irra hedduun keenya oguunii fi karaa bultii seenne waan afaan kanas hin beeyneef, afaan beekaa baay'ee namni afaan walii hin beekne, mee ilaalaa isin usaatuma, fakkeenyaaf gaafa dura biyyaa baate, fakkeenyaaf haa jennu, biyyaa baate magaalaa takka gudheete, afaan biyya sanii hin beektu ati. Okay? Afaan biyya sanii oguuniif hin beekne, hagam takka akka gaaga'amni warra afaan hin beekne irra gahe ni beeytaati siimi, ni beekna hundi keenya. Afaan jaalalaa wallaalli bultii hedduu booreessi. Afaan jaalalaa wallaalli warra waliin karaa dheeraa deemuudhaaf ka'e karaa irratti hambise. Afaan jaalalaa kana deep inside waan jiruu teenya keessatti apply hin gooneef, keessattuu eega bultii keessa seen. Reedduun namaa ni fakkeeffata osoo waliin fuudhin. Eega wal fuudhen boodan garuu afaan jaalalaa kana tasuma ni irraanfata. Duraan hadiyyaa fidaaf ture. Amma ni dhiisa. Ni fiddiif turte, ni amma ni dhiisti. Duraan sin jaaladha ja'an ture, eega manatti galfatee boodan takka. Afaan jaalalaa irraa dhageessee hin beeytu. Osoo waliin fuudhin amma dawwalee check godhaa, maal taate, maal amma bilbiltee isiinis check gooti. The moment wal fuunan afaan jaalalaa kun drop ta'a, ni dhiifama. Akkuma isiniin jedhe, jaalalti habaqaalaa miti, wantoota shanan kanaan guddatti. Habaqaalli sun maaliif nuti ilma namaatiin, ilmi namaa kun uumama wantoota shan kana fedha. Beekumsaan haa ta'u, beekumsa dura obboleessa kiyya kan bultii keessa jiru. Jaartii tanteetiin wajjin amala waliin wallaaltanii, obboleettii tiyyatan bultii keessa jirtu. Haadha warraa keetiin, abbaa warraa keetiin amala waliin wallaaltanii, amala isaa wallaalee jettee boochee teessee kophaa. Dhugaan jirtu eessi boochiisti. Garuu karaan itti waliin deemnee walitti deebinee galaana dhangalaanee waliin itti jiraannu afaan shanan kana yoo dhife akka gaariitti wal hubachuuf. Inni afaan shanan kana, maybe ati amma intala warra freely maatii ati freely waliin haasoftu keessatti guddatte taha. Sin jaaladhaan normal taasi biratti, alright? Maatii ati keessaa dhufte keessatti. Maatii inni keessaa dhufetti garuu sin jaaladhaan yaa hafiiz yaa salaamin hin bahu. Haramiin jaalala isaa ibsa, garuu inni akka ati beeytu san afaan jaalalaa ka ati beeytuuni miti inni kasi dubbisu. Afaan jaalalaa ka inni beekuuni si dubbisa. Anyways, garuu afaan jaalalaatu isa isin lamaan kana walitti fide, afaan jaalalaa kasaa si tana tajaajiluudhaan, waan ati barbaaddu si godhuudhaan, waan ati hiriyoonni kan kee hin qabne si godhuudhaan, yookaan karaan inni beekuun karaa amma gaafam bultii keessatti rakkinni nuti uumame ni beektanii, gaafa nuti afaan beenu qofa ishirraa eeyne yookaan afaan beenu qofa isarraa eeyne. Afaan ana qofa beekutu afaan saniin barbaada. Saniif namni maaliif sin fakkaate, afaan saniin hin beeku. Afaan inni beeku afaan biraati. Afaan isiin beektu afaan biraati. Saniin booda akkam taana? Garaa fi akkana taana, garaa fi duuta taana. Abbaan fedhe nu jidduu seenuun araaramnu. Abbaan fedhe namni hedduun nu jidduu seeneetuma nu jidduu laaluu deema. Rakkinni ha jiru, rakkinni ha uumame jaalalatee isan jidduu miti. Rakkinni ha uumame akkaataa isin ittiin wal communicate gootaniitu yookaan afaan jaalalaa ha isin beeytaniitu adda adda ta'e. Saniifuu afaan jaalalaa beeytanii takka. Kuni gaafii tiyyata duraati, please. Afaan jaalalaa kana beekuun waa hedduudhaaf isin gargaara. Keessan isiniif tiisa, by the way. Karaa isin hin barbaachisne. Maaliif bultii jechuun waan isin ajaa'ibsa, yoo afaan isii hin beeyne laal haa nama tokko wajjin karaa dheeraa deemuudhaaf jalqabne. Nama tokko wajjin institution family jedhamu kana keessatti, right? Bakka maatii jedhamtu jechuun gaaddisa maatii jedhamu yookaan roofii maatii jedhamu kana keessa waliin karaa dheeraa deemuudhaaf dhufne. Saniifuu nama kana akkamittiin kabajaa, akkamittiin afaan isaa, afaan inni beeku anis hubadhaa fi afaan isiin beektu anis hubadhaa fi naannoon isiin irraa dhuftee fi naannoon inni irraa dhufe naannoodha.